Walitti dhufeenya uummata Oromoof Beenishaangul Gumuz daangaa irra jiraatanii daran cimsuu fi walitti bu'iinsa yeroo darbeetiin daa'imman maatii irraa adda ba'anii jiran barbaadanii walitti fiduun haala danda'amu irratti waltajjiin hubannoo uumuu godina Wallagga Ba'aa Aanaa Saasiggaa magaalaa Balootti taa'ameera. Deeggarsa maallaqa UNICEF irraa argataniin waajjira qindeessaa sagantaa misoomaaf nageenya naannolee Oromiyaa fi Beenishaangul Gumuzii waliin saganticha kan qopheessan bakka bu'aan World Vision obbo Yohaannis Taaddasee sababa walitti bu'iinsaatiin rakkoo daa'immaniif haadholii irra ga'u ittisuu fi nageenyi waaraan naannichatti akka jiraatuuf sababa walitti bu'iinsa yeroo darbeetiin daa'imman maatii irraa adda ba'anii hafan barbaadanii walitti fiduu irratti hubannoo uumuuf waltajjii qophaa'e akka ta'e himan. Daa'imman maatii sanirraa addaan ba'anii akka hin hafneef akka adda hin baaneef marii hubannoo cimsuudha. Yoo addaan ba'anii hafanis isaaniin walitti fiduuf hojii guddaatu hundaa irraa eegama. Waltajjicha irratti kan argaman bakka bu'aan bulchiisa Aanaa Saasiggaa obbo Lammii Jabaa nageenya argame kana daran cimsuun gara fuulduraatti tokkummaa keenya cimsanne gama misoomaaf nageenyaatiin waliin jireenya keenya cimsachuu qabnaa jedhan. Nageenya keenya kana caalummaatti fufsiisuudhaaf kana caalummaa eeggachuudhaaf ga'een nama daldala jiru kun guddaa waan ta'eef akkuma arra waliin bareenne akkuma arra walitti gammadaa jirru kana nageenyaan misoomaan tokkummaadhaan waliin gammaduu danda'uu qabna. Naannoo Beenishaangul Gumuzitti bulchaan aanaa Baloo Jaganfooyii obbo Dhinsaa Amantee Gama isaaniitiin guyyaan kun guyyaa dhiifamaa fi walitti hidhamiinsa misoomaa keenya itti aareffannu guyyaa ambaasaaddara nageenyaa ta'uuf waadaa keenya aareffannu ta'uu qabaa jedhan. Guyyaa dhiifamaa, guyyaa wal kabajuu, guyyaa walitti hidhaminsa misoomaa keenya itti haaromsinu, ambaasaaddara nageenyaa ta'uuf guyyaa waadaa keenya itti haaromsinu akka ta'u hawwa. Jiraattonni naannoo Beenishaangul Gumuz godina Kaamaashee Aanaa Baloo Jaganfooyii fi naannoo Oromiyaa godina Wallagga Ba'aa Aanaa Saasiggaa irraa waltajjicha irratti hirmaatan araarri erga taasifame as uummanni iddoo lachuu akkuma isaanii duraanii wal keessa deemanii waliin jiraachaa jiru walitti dhufeenyi kun cimee akka itti fufuuf ni hojjennaa jedhan. Yenabara huneta baxaam turuu darajaa laayino yaalle. Araarri erga bu'ee as haalli ture gaariidha. Sadarkaa gaariirra. Haasaa walii fudhachuun keenya yaada walii fudhannee itti gammadaa ka'uu keenyatti baay'ee guddaa godhan galateeffadhan. Irra caalaatti karaa barbaannu karaa hundumaayyuu gabaa keessa walii wajjin adeemuudhaan waan barbaadan nagadachuudhaan isaanis waa ballaachi ol fiduu. Keenyas asii achi dhaqanii waa bal'aadha kan isaan walii wajjin jijjiirama adda addaa kan isaan godhan garaa tokkoo fi haadha tokkoo ni dhaqanii hanga ammaatti kan jiru jechuudha. Itti gaafatamaan waajjira qindeessaa sagantaa misoomaaf nageenyaa mootummaa naannoo Oromiyaaf Beenishaangul Gumuz obbo Tashoomaa Dassaaleny uummanni lamaan jaalalaan waliin jiraachaa jiru jaalalliif tokkummaan kun cimee akka itti fufuuf naannolee lamaan walitti finnee manneen barnootaa dhaabbilee fayyaa daandii fi riqichoota xixiqqaa ijaarree misoomaan waliin akka fayyadamaniif ni hojjennaa jedhan. Jaalalli kun tokkummaan kun. Akka itti fufu immoo naannolee lamaan kana walitti dhufiniifinnee manneen barnootaa manneen yaalaa daandiiwwan adda addaa riqicha xixiqqaa ijaarree uummata kana misoomaan akka walitti dhamu misoomaan akka wal keessa deemu gabaawwan gurguddaa walitti akkasaan fayyadaman.